جمال و اسكلال እግዚአብሔር በመንግስቱ እግዚአብሔር መቃባ ከንልማ ከነፉረ ኩልኩሉ ዋቀየቶኮ አሜን ኦርቶዶክስታ ኦቲሲ ቴሌቪዥን ኢትዮጵያ ኦርቶዶክሲ ካንዶፍታን ሁንዱም ትከሰን ማቲዮን ዋቀዮ በከጅርተለት ቢያፍ አላከይ ሰከንጅርተን መቃዋቀዮቲን አከምጅርቱ ሐራሪፍ ነገኝ ዋቀዮ በከጅርሰንቲ ይስናቀቀቡ አከሱማ ኤቢ ሐረከኛ ቁልቁልየቲ ዱበሮ ማርያም ትሬኘ ከሰን ሃቱቁ ኤጉምሲ ኤርገሞታ እሲወሊን ሃታውጀቻ gara tajaajila keenya guyyaa har'aa kan afaan oromootti eegalu mata dureen lallaba keenya yookaan dubbiin sagalee waaqayyoo har'aa mata duree godhannee ittiin dubbannu baabiloon keessaa bahaa kan jedhu ta'a mata duree kanaan waaqayyoo hunda keenyaa ni barsiisa an dhaabbadhe isin bakka jirtanitti kan imaltanis kan teessanis osoo adeemtanis kan dhaggeeffattan hundumti keessan sagalee kana fayyinaaf akkasiniif ta'u amantiidhaan dubbachuu barbaada kanaaf mata dureen sagalee kana kan argannu raajichi Isaayyaas baafatasaa yookaan boqonnaa 48 lakkoofsa 20 irratti kan barreesse ta'a innis Babylon kesa okam Babyloni baha kanjeduta Isaias adubatu male afura waqayyotin gutame waqayyo dubbadu kanjeden Isaias dubbate sagalen kunis kan dubbatame namotan amanan warra Babylon magala Babylon kesa jiratanif dubbatame erajre sagaru sagalen kun kan dubbatame warra dhugaaf sobni du'aaf jireenyi ifaaf dukkanni wal jalaa make akka isa basmara dhugaa ta'e isa basmara jireenyaa ta'e kallattii tokko qabatanii gara boqonnaa gara ulfina waaqayyootti akka ba'aniif isinis adda obbaasaa kan jedhu dubbatameefi yaa ijoolleen waaqayyoo isinis mata durii kana gaafa fudhannu bakka dhaabbattaniif bakka jirtan ilaaltanii maal keessan jiraa akkamiin adda obbaasu akka jettaniif mata duree kana filanne sagaleen kun yeroo amma irra jirru dhaabbanne yoo ilaalle namootan hedduu keenyaa kan tuquta isinis bakka jirtan dhaabbattanii ani yoo maal keessan jiraa kan jedhu akka ilaaltaniif dhugaaf somni jireenyiif du'i ifaaf dukkanni kan isin harkaa wal make yoo jiraate isinis akka adda baaftaniif sagaleen kun kan barbaachise jechuudha calqabarraa kaasee Isaayyaas afaan waaqayyo ta'ee gaafa dubbatu ani ulfina koo eenyumaafiyyuu dabarsee hin kennu ani waaqni keessan kan calqabaa kan dhumaatis kan na dursu hin jiru dhumaanis yoo ta'e dhuma koo kan beeku hin jiru an calqabas dhumas jechaa yaa Israa'el yaa Yaaqoob kan si waame ani waaqa keetidha ulfina kummoo kan biraatiif dabarsee hin kennu isinis tokkummaanis walitti qabamaa jechuudhaan lakkoofsa 12 irraa kaasee dubbachuutti eegala
Yai jolin waqiyu. Waqiyu ulfina isa. Enyumaf dabarsi akka inkennine. Kan ulfina kan isa dursu. Uma ulfina atiniz kan isa dursu. Gonkuma akka hinjirre. Nuf hima. Geru. Babylon jechuni mal jechuda kan jedu bekum barbaachisa waamta itif biyikun biya namni namrur jedamu ijare magala gudditti masaran motumma namrur kesajru kan turteda hata umale dursagaru jollin nohi gafa chuburra bisham badin sajala hafani masara gudda ijarudan Waqayyo rukunne waqayyo ajjeesne jechuudha masara ijaaran sanaratti gaafa eegalan sababa badii cubbuu isaaniitiin sababa of tuulummaa isaaniitiin sababa humna isaanii abdataniif sababa qabeenya isaaniitti abdatanii waqayyo abbaa rukun ilma rukun jechuun eegalan sababa kanaatiif koottaa haabuunu afaan isaaniis walitti haamaknu jechuudhaan jedha jechama Babylon jedu wal maka walitti kan dabalame kan jedu hiika kana kan kennu umame jechuudha. Seera umamaa boqonnaa tokko gubbaa akkuma argattani kootaa buunee afaan isaanii waliin haa maknu tokko kan tokko akka hin dhageenyis haa taasisnu gidduu isaanitti walii galteen akka hin jiraannis haa taasisnu jechuudhaan waaqayyo tokkummaa isaatiin kan dubbatedha. Kanaatiif Baabiloon jechuun kan wal makee jechuudha yookaan kan wal diddaa uume jechuudha. Kanaaf yaa ijoolleen waaqayyoo amma Isaayyaas Baabiloon keessaatii bahaa kan jechaa jiru hoo eenyuun kan jedhu nu barsiisa. Kanaaf yaa ijoolleen waaqayyoo mata dureen kun kana yoo ta'e nu immoo maaltu nu jalaa wal makee barri nuti irra jirru hoo bara maal fakkaatudhaadha. Yaa ijoolleen waaqayyoo sagalee kana mata duree haa godhannu iyyuu malee bara keenya immoo ilaaluuf bara keenya faana firoomsuu waan barbaachisuuf kitaaba qulqulluu bu'uura godhachuudhaan hundumti keenyayyuu gara jireenya keenyaa dhaabbannee ilaallee gara karaa sirriitti karaa gara waaqayyootti nu geessu gara boqonnaatti kan nu geessu gara ulfinaaf fayyinaatti kan nu geessu akka filannuuf baafata kanaa. Filachuun nu dirqamsiiseera. Bara kana nuyi hoo maaltu wal nu jalaa makee yoo jenne hojii biyya lafaaf hojiin samii wal jalaa nu makeera. Akkamii yoo jettan namoonni baay'ee isaanii hojii biyya lafaa kan namootaan abdataman kan qabeenyaan abdataman filataniiru. Raajichi Ermiyaas raajii isaa boqonnaa 17. Lakkoofsa shan gubbaa irratti akkas jechuudhaan barreessira. Waaqayyos akkas jedha namni namatti yoo abdate abdii isaanii namatti yoo godhatan ulfina isaaniif amantii isaaniis namarra warri kaa'anii akka muka lafa onaa keessaatti biqileetidha. Hin lalisanii firiis hin kennanii jijjiiramas hin fidaniitti jedha. Warri hojii biyya lafaatti abdatan warri jireenya biyya lafaarratti abdatan warri aangoo biyya lafaatti abdatan warri firoottan biyya lafaa irratti abdatan namni naaf jira namni aangoo qabu naaf jira waajira kana keessaa naman qaba abbaa qabeenyaa ulfina qabeessan qaba jedhanii abdii isaanii fi ulfina isaanii kan nama godhatanii isaan hin lalisanii. Waan abdatan sanas abdii isaanii sanas hin milkeeffatanii isaan firii hin qabanii ittiin jedha. Yaa ijoolleen waaqayyo warri nama abdattan warri si'aasaaf amantii wal jalaa makee amma filannoo keessan sirreessa. Waaqayyoon garuu jedha lakkoofsa torba gubbaa irratti immoo Ermiyaas 17 lakkoofsa 7ffaa irratti garuu. Namni waaqayyootiin abdate garuu nama muka bishaan cinatti dhaabbatedha. Firiis ni kennaa bu'aas ni buusaa inni firii kennu immoo lalisaadha waan ta'eetiif
ebbifamaadha waan ta'eetiif abdiin isaas dhugoomaadha sirriidhas ittiin jedha. Filannoon keessan maal yaa ijoolleen Waaqayyo? Warri nama abdachaas Waaqayyoon abdachaa adeemtanis ulfina Waaqayyoof ulfina nama amantii namarra keessaniif amantii Waaqayyoo irraa qabdan walqixxee gootan adda of fo'aa. Waaqayyo ulfina isaatti ninaafa waan ta'eetiif kanaaf ammasa keessaa baha ulfina Waaqayyoof kennamu amanamummaa Waaqayyoodhaaf qabdani Waaqayyoo irra keewwadhaa yommus ni lalistu yommus ulfina ni argattu yommus firii barbaadan argattu kan namarraa barbaadan kan aangoo namaarraa barbaadan kan qabeenya namaarraa barbaadan yoo jiraatan har'aa adda obbaasa. Kana jechuun garuu namootaaf ulfina hin laatinaa jechuu miti warra aangoo qaban hin kabajinaa jechuu miti aangoon kan rabbi waan ta'eetiif yoo akka daawititti akka salamoonitti aangoo keessan karaa sirriitiin karaa Waaqayyo isin muude yoo adeemtan dhuguma isin akkuma Waaqayyo salamoonitiif abdii kenne ulfina kenne kadhannaa keessiin dhagaa'oo akkuma teessoo abbaa keessiif cimse kan keessin moosiifin cimsaa ittiin jedhe. Kitaaba Zeenaa Boqonnaa 7:7 irratti teessoo abbaa kee akkuma hin cimse kan keessillee siifa hin cimsaayi kadhannaa kee fedha kee yaada qalbii kee natti himte itti dhugaadhaanii ani abbaan kee samii irra taa'een uma si dhagaa ittiin jedhee kakuu galeeraaf. Yaa ijoolleen Waaqayyo warri aangoon itti laatames uummata Waaqayyoo karaa dhugaaf karaa jireenyaatiin yoo gaggeessan teessoo isaanii ulfina isaanii Waaqayyoon ni eebbisaafi. Isaan kanas hin kabajiinaa hin jedhu kitaabni qulqulluu garuu abdii keessan ulfina keessan amanamummaa keessan namarra ija namaa yoo godhattan abdii yoo nama godhattan garuu isin lafa onaarratti muka biqileedhaa isiniitiin jedha. Warri aangoon isiniif laatamee garuu akka Saa'oliif akka Aagimmoo aangoo keessanitti dhuunfaadhaan fayyadamtan badiin akkuma Saa'oliif kenname sun duuni akkuma Aagirra qaqqabe sun isin qaqqabuu danda'a ijoollee Waaqayyoo. Kanaaf ija keessan sorora isaati ilaalaa. Ija keessan badiirraa kaasaa. Ija keessan ajjeechaarraa kaasaa. Ija keessan badii irraa fuudha adda qoqqooduu irraa fuudha. Yoo kana hin goonetti waan hojjechaa jirtan yoo ilaaluudhaa baattan waan hojjechaa jirtan safuu Waaqayyoo cabsa yoo ta'e seerluu gamana amantaa cabsa yoo ta'e isinis garuu akkuma Saa'ol rukutamee dhaamuun keessan hin hafu. Akkuma Aagi dhuma isaa duuni lakkaa akkasii duuni rakkaa akkasii cimaadhaa ulfaataadhaa akkuma jedhee boo'ee boo'uun ni nafu. Yaa ijoolleen Waaqayyo abdii keessan aangoo keessan irraatii kaasaa amantii keessan aangoof namarraatii kaasaa. Isin yoo Waaqayyoon abdattan garuu yaanni garaa keessanii kan isin barbaaddan kan isin filattanii Waaqayyoo isiniif ni milkeessa garuu adda obbaasa. Kanaatiif ergaa Phexros 1:1 gubbaayyoo ilaallu yaa obbolootan koo jedha Phexros yaa obbolootan koo waamamuu filatamuu keessanii akka cimsitanii fi isa duraa irraa amma cimaawuu jedha. Kan duraa irra amma cimaa ilaalchi keessaan ilaalcha sirrii waamamuun keessan sirriidha yoo jettanii amantan filatamuun keessan sirriidha jettanii yoo amantan adda obbaasa. Namoonni sagalee kana dhaggeeffattan hundumti keessaniyyuu Waaqayyo isiniitiif ergaa qaba. Bakka dhaabbattan ilaalaati cubbuu keessa jirtu yoo ta'e keessaa obbaasa. Hanna keessa jirtu yoo ta'e isa keessaa obbaasa. Balleessuu keessa jirtu yoo ta'e isa keessaa adda obbaasa. Waaqayyo kan isin muude
waaqayyo kan isin filate ofii isaati. Warri aangoorra jirtan saba waaqayyo kana, saba isaa kana nageenyaan akka gaggeessitan karaa dhugaati, karaa jaalalaatiin, karaa tokkummaa ilaalcha gaariitiin, karaa fayyina ta'een, karaa eebba ta'een, karaa qulqullina ta'eetiin saba isaa akka bulchitaniitiif akka gaggeessitaniifidha. Kanas waaqayyo Fari'oonin gara Fari'oonitti Musee gaafa ergu, Fari'oon ergama waaqayyo Museetti hime fudhachuu waan dideef, laphee isaa waan cimsateef, abaarsa 10 erga rukutee booddee Fari'oon akkas jechuudhaan Museetti dubbateera. Yaa Musee, sabni waaqayyoon bilisummaadhaan akka waaqessuu fi saba kee kana kottuu addanarraa baasi, saba kee fudhadhuusi, bakka itti nagaadhaan waaqessan, bakka itti bilisummaadhaan waaqessan sanatti geeffadhu ittiin jedhe. Erga adabamee booddeedha yaa ijoolleen waaqayyoo. Hojjettoonni mootummaa warri jal'ina qabdan har'a sirraa waaqayyoon karaa Musee dubbate, har'a immoo karaa televizyiinii Ortodoksii Itoophiyaa asitti dubbachaati jira. Qalbii jijjiirradha. Itti filatamuun keessan, itti waamamni keessan balleessaadhaaf miti. Baabiloon keessaa baasaniin jechaa jira. Jibba keessaa baasaniin jechaa jira. Badii keessaa baasaniin jechaa jira. Walqooqoodinsa keessaatii baasaniin jechaa jira. Of jaallachuu keessaatii baasaniin jechaa jira. Ofii keessanii nyaatanii kan biraa beelessuu keessaa baha. Ofii keessanii nagaa argatanii isa kaan miidhuu keessaatii baha. Akka waaqayyo isiniin jedhutti, akka seerlugni biyyattis ni gaggeessaa yoos teessoon keessanii hin cimaasiniin jedha. Sabni waaqayyoo nagaa barbaada. Sabni waaqayyoo jaalala barbaada. Kana keessaa yoo baatanii teessoon keessan filatamuun keessanis dhugaata. Kanaatiif jedhe Phexros, yoo dhugumaan ta'e garuu hin dogoggortanis jedhe. Ergaasaa 2ffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 10 gubbaarratti kan duraa irra cimsaa yoo cimsitan garuu gonkumaa dogoggortanii illee yaatanii isinitti jedha. Hojiin keessan hojii sirrii ta'utti amanamummaa ni fudhattu. Adda obbaa isaatii isinitti jedha. Isin qofaatiin immoo miti yaa ijoolleen waaqayyo. Warri waaqayyoon abdattan, warri wangeelaaf adda baatan, warri waaqayyoof adda baatan immoo kan isiniif kenname dhugaa dubbachuu qofaan wangeela jireenyaa isa jaalala namaaf kennu, isa boqonnaa namaatiif kennu, isa gara dhugaatti nama fidu dhugaa qulqulluu isaa saba waaqayyootiif kenna. Isin warri si'aasiif amantii wal sin jalaa make dhugaa isiniin jedha adda obbaasa. Hanga adda of hin baafnetti lallabni keenya dhugoomuu isaa gaaffii keessa nu galcha. Kanaatiif wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 1 irraa kaasnee yoo dubbisnu dhugaa dhuguman isinitti jedha. Namni karaa balbala hoolaa isa fuulduraatiin hin galle inni hattuudha, balleessaadhas jedha. Namni karaa fuulduraa hin galle, tikseen karaa fuulduraa hin galle, karaa boroo galu inni dhugaan isa keessa hin jiru, isuma dhugaan immoo isinitti himaa jedha. Yaa ijoolleen waaqayyo, kadhannaaf kan adda obbaaftan, hojii tajaajilaatiif kan adda obbaastan, amantanis warri jiraattan, wangeelaa warri gaggeeffamtan, seerluga mana kiristaanaatiin warri bultan dhugaa wangeela kanaatiif adda obbaasa. Dhugaa wangeelaa inni sirrii, inni fuulduraa akka waaqayyo jedhuttidha. Tokkummaa isa barsiisudha. Isa jaalala barsiisudha. Isa dhugaa barsiisudha. Kadhannaan keenyas kan dhaga'amu yoo dhugumaatiin karaa fuullee fuuldura waaqayyoo dhaabbannee yoo kadhannedha yaa ijoolleen waaqayyo. Warri karaa boroo galan kun warra kam yoo jenne, warra qomoo qofaan wal waamanii, warra karaa matta'aatiin dhufan yaa ijoolleen waaqayyo.
kunimmo wangeelli kun ugaadhumaan laphee ilmaan namootaa keessatti cobee jijjiirama fiduutti hin danda'u. Abboottannis qalbeeffadha. Yeroo baay'ee carraa argadhee televizhinii ortodoksii Itoophiyaa irratti yoo dhiyaadhu otoo ergaa kana dabarsiin hin darbu. Sababiin isaa namoonni baay'een isaanii kufaatii kana keessa waan jiraniif illallabna namoonni baay'ee hin fayyani. In kadhanna namoonni baay'ee hin bilisoomani. Cubbuu isaanirraa gaabbii galanii gara jireenyaatti hin deebi'an. Lallabni keenya firii yoo buusuu baate, kadhannaan keenya deebii yoo argachuudhaa baate nutu karaa sirriirra hin jiru jechuudha. Baabiloon keessaa ba'uutii qabna. Jireenyaaf duuni wallu jalaa makee jiraachuuti hin qabu yaa ijoolleen Waaqayyo. Dhiisuma dhugaan isinitti himaa kan jedhe Yohaannis dhugaan kanadha. Garuu namni karaa fuulduraa gale garuu inni tiksee isa amanamaadha. Warri wangeelaaf adda obbaastan isin tikseen amanamaa Baabiloon keessaa warra baataniidha. Warra karaa dhugaarra dhaabbattaniidha. Kanaaf yaa ijoolleen Waaqayyo, kan isin ari'u baay'ee ta'uu danda'a. Hojiin biyya lafaa isin ari'uu danda'a. Jireenyi biyya lafaa isin dhiphisuu danda'a. Gara isaatti isin harkisuu danda'a. Jireenyi qaali'uu isaarratti, jireenyi ulfaatoo isaarraan kan ta'e gara biyya lafaatti of harkisuu dandeessu ta'a. Kanaaf garuu Daawit deebii qaba. Yaa Waaqayyo, abbaan murtoo dhugaa siidha waan ta'eetiif warra na balleessuudhaaf na ari'an irraa immoo adda na baasiitiin jedha. Faaruu 7:1 gubbaa irratti yaa Waaqayyo, dhugaan jireenyi siidha waan ta'eetiif warra na balleessuudhaaf na ari'an irraa immoo ati na fayyisi, ati adda na baasi, hojii biyya lafaarraa adda na baasi, hojii hannaarraa adda na baasi, hojii sobaarraa adda na baasi, hojii ajjeechaarraan adda na baasi, hojii hamiirraa adda na baasi jedha. Daawit Saa'oliif oolmaa oolee dhugumaa waan ta'eef Goliyaadin ari'ee fi balleessee fi dhiphina isaarraa ammoo kiraara rukuchuudhaan sixanirraa akka inni of dhiphinarraa akka inni adda obbaasu faaruu Waaqayyoon faarfachuun galateeffachuudhaan isa tasgabbeessaa turuun isaa ni yaadatama. Oolmaa inni ooleef garuu dagate aangoo kun harkaa fudhataa, saba kun harkaa fudhataa, biddeen kun jalaa cufaa, maasaraa kun harkaa jechuun of dhiphise Saa'ol ofii isaati of akka balleessu taasise. Kadhannaan Daawit garuu dhugumaa waan ta'eef milkaa'aa ijoollee Waaqayyoo. Kanaaf ganama yoo kadhattan, galgala yoo kadhattan, guyyaa yoo kadhattan, yeroo kadhannaa keessanii kadhannaan keessan dhugumaan haa ta'u. Dhugaan isiniin jedha, kadhannaan keessan deebisa dhugaa argata. Dhugumaan kadhannaan keessan rarra'ee nafu yaa ijoolleen Waaqayyo. Kadhannaan keessan deebii ni argata. Kanaatiif yaa ijoolleen Waaqayyo, Zeenaa 3ffaa Boqonnaa 7:15 gubbaa yoo ilaallu ammas Waaqayyoo kadhannaa keessan naga'uuf iji koo isinirra jiraa isiniitiin jedha. Ammas isin naga'uudhaafiif iji koof gurri koo isin bira jiraa, gaaffii keessanis isiniifan deebisaa. Maqaa keessan kanatti waamame gad of qabuudhaa warri kadhannaa godhattan, warri anaatiif jilbeeffattan, warri fuula koo barbaaddan jedha. 14 gubbaa yoo dubbistan, hunduma adeemsa keessan gara kootti yoo deebissan ani samii irra taa'een isinan dhagaa, cubbuu keessanis immoo isiniifan dhiisaa, lafa keessanis immoo isiniifan fayyisaa jedha. Yaa ijoolleen Waaqayyo, amma gara Waaqayyootti yoo deebin, fuula Waaqayyo yoo barbaan, dhugaa yoo waaqessine, hannarraa yoo deebine, hamiirraa yoo deebine, fuula Waaqayyo yoo barbaanne, Waaqayyo cubbuu kaleessaatiin nun himu, nutti hin gungumu. Cubbuu keessanis isiniifan dhiisaa, lafa keessan immoo isiniifan fayyisaa. Lafni fayyee midhaan gaarii kenna, bishaan qulqulluu nuuf kenna. Lafa kana gubbaatti ulfinaadhaan jiraanna yaa ijoolleen Waaqayyo.
Ammalafni kenya wanin fayinef bela ajr. Ammana qamni kenya wanin fayinef ipachati jira. Namni bokorna argechu barbaadu. Addauf baase cubbu keessaati. Yakka keessaati. Hanna keessa of bilisomse. Babylon keessaati bahe. Fula waqayyoti yodiyat. Qamni saa infayya. Qalbini saa infayya. Adeemsi saa infayya. Jireenyi saa infayya. Gaayilli saa infayya. Barnoonni saa himmilka. Aangoo isaatti hingammada. Kanaaf gara waaqayyootti deebi'a. Cubbuu keessaa baha. Hojii biyya lafaa keessaati baha. Namni gara waaqayyootti deebi'e. Namni gara wangeelaatti deebi'e. Namni gara dhugaatti deebi'e. Dhugaa waaqayyoo waan ta'eetiif. Jireenya waaqayyoo waan ta'eetiif. Boqonnaan waaqayyoo waan ta'eetiif. Wantoonni hundumtiyyuu isaaf milkaa'u. Maaf nuun milkoofne hojjettan waaqayyoo duuka waan hin taaneef. Fuula waaqayyoo waan hin barbaanneef. Jireenya waaqayyoo waan hin barbaanneef. Kanaaf dhaabadhaati. Jireenyi waaqayyoo erga ta'e. Boqonnaan waaqayyoo erga ta'eeti. Bakka jirtaniiti fuula keessan gara waaqayyootti deebisa. Baabiloon keessaati baha. Namni baabiloon keessaa ba'e ni boqota ni fayya. Kanaaf waaqayyoo lafa keenya jireenya keenya gaayila keenya hojii keenya aangoo keenya haa fayyisu. Sagalee kanaatiin sa'a muraasa kanatti jireenya keessan akka tuqu abdiin qaba. Gara jireenya keessanitti fudhadhaati. Bakka jirtan ilaalaati adda obbaasaa cubburraa. Jireenya keessan waaqayyoof kenna. Qabeenya keessan waaqayyoof kenna. Aangoo keessan waaqayyootiif kenna. Kan nu barsiise waaqni abboottan keenya kan eebbifamee nuufi haa ta'u. Inni jireenya keenya keessaa galee waan jalaa bade hundumaa nuuf haa sirreessu. Eebbi qulqullootaa haraarri haadha keenyaa hunda keenya faana haa ta'u.
kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii kiristoos biyya keessas biyya alaas kan jirtan hundumti keessanuu bakkuma jirtan nagaan waaqayyo isin haa ga'u jecha gaan kun sagantaa addaa waa'ee sirna mana kiristaanaa keessaa isa tokko kan ta'e waa'ee sirna waaqeffannaa irratti marii taasisnudha turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Kabajamtoota maatii kiristoos marii keenya har'aa waa'ee sirna mana kiristaanaa keessaa isa tokko kan ta'e sirna waaqeffannaa irratti marii ni taasisna. Marii keenya guyyaa har'aa keessatti sirna waaqeffannaa jechuun hiikni isaa maalidha? Akkasumas barbaachisummaan sirna kanaa maalii fi kanneen kana fakkaatan irratti qabxiilee marii naannoo afurtaan kaasuudhaan marii ni taasisna. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u jechaa keessummaa goonee kan isiniif affeerre barsiisaa Haabtaamuu Dabaluun ta'u. Barsiisaa baga nagaan dhuftan jechuun ni jalqaba. Galatooma bagana gaanne egidan. Egaan akkuman jalqaba ibsuuf yaale marii keenyaarraa kan taasisnu waa'ee sirna mana kiristaanaa keessaa tokko kan ta'e sirna waaqeffannaa irrattidha. Kallattumaan gara mariitti yommuu seennu hiikni sirnichaa yookiin sirna waaqeffannaa jechuun maal jechuudha kan jedhu na jalqabnume. Galatoomadha. Sirna waaqeffannaa jechuun egaa akkuma maqaa isaatirraa hubannutti akkaataa waaqa keenya uumaa keenya. Fayyisaa keenya kan nu huume itti waaqeffannuudha. Inni kunis akkuma hima kanarraa hubannu himni kun jechoota lamarraa kan walitti dhufeedha. Sirnaa fi waaqeffannaa kan jedhuudha jechuudha. Sirna gaafa jennu akkaataa yookaan seera waaqa keenya ittiin waaqeffannu ittiin galateeffannu jechuudha. Sirna gaafa jennu gaa sirna jechuun mataasaatu seeradha. Kan waaqattiin karaa akkaataan waaqatti waaqeffannu seerota qabaa akka mana kiristaanaa keenyatti seeronni kun sirna mataa isaanii qabu akkaataa mataa isaanii qabu yeroo mataa isaanii qabu raawwii mataa isaanii qabu jechuudha. Kanaafuu sirna gaafa jennu seera keessa teenyee waaqa keenya ittiin waaqeffannu uumaa keenya ittiin beeknu jechuudha. Waaqeffannaa gaafa jennu gaa'inni kun konseptii bal'aa of keessaa qaba. Waaqeffannaa jechuun waaqa keenya kan nu huumee nu jiraachisu, kan nu huumee nu bitu, waaqa keenyaaf bitamuu, isaaf ajajamuu, isa wajjin ta'uu jechuudha. Kana gaafa jennu waaqeffannaan mataansaa waaqa nu huume. Waaqa gara hin jirre bakka hin jirre akka jirru nu taasise, waaqa humaa keenya kan nu jiraachisu, kan nu huume akkuma dura jenne, kan nu huume kan gara biyya lafaa kanatti nu fide, akkaataan isaaf itti bitamnu, isaaf ajajamnu, isaaf abboomamnu waaqeffannaa jedhama. Egaa waaqeffannaa kana keessatti waan hedduutu kaasuu hin dandeenya. Waaqeffannaa keessa waaqayyoof bitamuu, waaqayyoof ajajamuu jennee jirra. Waaqni huuman keenya wanta dhala namaatiif barbaachisu, wanta nuuf barbaachisu nuuf uumee, nuuf kennee akka isa galateeffannuuf, akka isaaf bitamnuuf, akka isaaf hoogganamnuuf, isa qofa akka waaqeffannu, isa qofa akka galateeffannee jiraannuuf waaqayyo nu huumee jira jechuudha. Uumamtoota uumaman hunda keessaa bifa addaatiin waaqayyoof akka bitamnuu fi waaqayyoof akka galateeffannu, galata isaatiif isa galateeffannee mootummaa isaa akka dhaalluuf kan uumaman uumamtoota jiran hunda keessaa ergamtoonni waaqayyootii fi namni bifa addaatiin waaqayyoon akka galateeffannu, waaqayyoon akka kabajnu, isaaf akka bitamnu, boodas immoo mootummaa isaa akka dhaalluuf kan uumamne dhala namaa fi ergamtoota waaqayyooti jechuudha. Kanaaf abbootiin keenya bifa garaa garaatiin waaqayyo waaqeffachaa turan. Kakuu moofaa keessa qabnee yoo laallu baroota garaa garaa keessa abbootiin keenya waaqayyoon waaqeffataa turan. Fakkeenyaaf abbaa keenya Addaam irraa kaanee Addaamii hanga Museetitti barri ture bara laphee jedhama. Bara kana keessas abbootiin keenya waaqayyoon waaqeffataa turanii, waaqayyoof bitamaa turanii, Addaam abbaan keenya
ega seera kan jenne sirna kan jenne sun as keessatti laaluu dandeenya. Addaama abbaan keenya jannata keessatti akkuma yeroo akkuma humameen akkuma jannata keessatti waaqni gooftan keenya isa humeen seera lafa kaa'eefi jira. Seera tumeefi jira. Sirna ittiin waaqa waaqeffatu jechuudha. Wantoota as keessa jiran kana wantoota jannata keessa jiran hunda kana biqiltoota achi keessa jiran hunda akka nyaatu ishee takka qofa immoo akka hin nyaanne isheen sun daangaa addaamii fi waaqayyo jidduu jiru seera addaamii fi waaqayyo jidduutti kaa'ame yookiin tumame sana ittiin beeksisuudhaaf jecha ishee kana hin nyaatin ishee kana yoo nyaatte du'a bara baraa duuta jedhee seera hojjeteef seera tumeefi jechuudha. Isa kana kan argannu seera uumamaa boqonnaa lama lakkoofsa tokkorraa kaanee dhumaatti yoo dubbisnu bal'inaan waa'ee abbaa keenya uumaa keenya gooftaa keenya waaqa fuul jidduu fi addaam jidduutti ta'e bal'inaan nuuf kaasaa jechuudha. Kanaaf addaam seexanaan mooqfamee gaafa hin nyaatin hin godhin hin raawwatin seera jedhamu sana cabse maal ta'e jechuudha. Du'a bara baraa du'e gara biyya lafaatti darbatamee rakkoo garaa garaa keessa ga'ee jechuudha. Kanaaf sirna lafa kaa'ame sana seera lafa kaa'ame sana hordofnee waaqayyoon kabajuun waaqayyoof bitamuun sirna waaqeffannaa kan jennu sun as keessatti ilaaluu dandeenya jechuudha. Egaa addaam qofa miti. Addaam irraa ka'ee abbootiin keenya an akka Yisaaqis Yaaqoobis waaqayyoof bitamaa turan waaqayyoof galateeffachaa turan waaqayyoof ajajamaa turan. Fakkeenyaaf abbaan keenya Abrahaamis abbaa nama hundaa kan ta'e waaqayyoof bitamaa ture. Garatti deemullee iddoon beeknetti waaqayyo ka'i kaaraanii gara kanaan deemi jedhee gaafa waaqayyoon isaa jaju Abrahaam uumaa keenyaaf waaqa isaatiif uumaa isaatiif ajajamuudhaan ajajamuun mataansaa waaqeffannaadha jechuudha. Giriiziidhaan amlikoo isa jennuun jechuudha. Siraata amlikoo kan jennu irratti mari'achaa jirra jechuudha. Afaan giriiziitiin kan jedhamu sirna waaqeffannaa kan jennu sun kanadha jechuudha. Kanaaf ka'iitii deemi gaafa jedhuun garatti deemullee hin beekne ajajamee ka'ee deeme waaqayyoof ajajamee ajajamuun mataansaa waaqeffachuudha. Akkasuma Abrahaam kana qofa miti ilma isaa tokkicha qabu Yisaaq aarsadhaaf dhiyeechee jira. Yisaaqis dargaggeessa ta'e Abrahaam abbaan Yisaaq nama umurii isaa guddaa ta'e nama guddaadha jaarsadha. Nama waggaa 90 fi sana ol ta'uudha. Garuu yeroo kana abbaan isaa gaafa isa ajaju Yisaaq fuudhee gaara Mooriyaa jedhamu irratti aarsadhaaf gaafa dhiyeessuudhaaf deemu seera uumamaa boqonnaa 22 irratti arganna. Gaafa deemu Yisaaq in ajajame dargaggeessa ta'ee jaarsi yookaan namni guddaan manguddoo guddaan abbaan isaa aarsadhaaf gaafa isa dhiyeessu ishi jedhee deeme gaafa ciibsee aarsaa gochuudhaaf gaafa waaqa fuulduratti dhiyeessu Yisaaq ajajamuudhaan iska amma dhumaatti ajajamuudhaan waaqa fuulduratti aarsaa ta'uudhaaf dhiyaate. Abrahaamis abbaan keenya ilma isaa tokkicha kan qabu too ilma tokkicha qabu sana waaqayyoodhaaf aarsaa dhiyeessuudhaaf gara gara sanitti gaafa dhufu ajajamummaa waaqayyoodhaaf abboomamu waaqayyoo amanu gonkumatti waaqayyootti amanu. Waaqni hunda danda'a, waaqni hunda tolche, kan na tolche, kan na huume, kan na fide, biyya lafaa kanatti kan na fide waaqadha, huumaa kiyya jedhanii isaaf ajajamuun waaqeffannaa jedhama. Akkasuma as dhufee gaafa laallu immoo Heenookis adeemsa isaa waaqayyo wajjin waan taasifateef hanga ammaatti namoota du'a hin argine keessaa isa tokkodha. Heenookis waaqayyoof bitamuudha. Adeemsa isaa akkaataa waaqayyo jaalatu waan taasiseef waaqayyoof waan bitameef qaama isaa hunda waaqayyoodhaaf waan biteef waan waaqayyoodhaaf ajajameef waaqayyo akka inni hundune gara waaqayyo isaaniif qopheessetti booda dhufanii ragaa waaqayyootiif waaqayyoodhaaf ragaa baanii gaafa gooftan firdiidhaaf yookaan murtiidhaaf lammata gaafa dhufu waaqayyoodhaaf ragaa ta'anii akkaataa itti darbamtu ka'a. Kitaaba qulqulluu irratti seenaa mana kiristaanaa keenya keessattis akka kanatti kuni mataansaa waaqeffannaadha. Waaqayyoof ajajamuun, waaqayyoof bifa ta'uun,
bifa waaqayyoof manu qulqullummaa isaatti bifa maluun of dhiyeessuun of qopheessuun waaqayyoof of bituun waaqayyoof bitamuun mataasaa waaqeffannaa jedhama. Kanaafuu konseptii bal'aa of keessaa qaba, waan guddaa of keessaa qaba. Akkasuma Muusee bira soo dhufne. Muuseen kana dura amma bara Muusee geenyutti kitaabni barreeffame hin jiru. Bara Henook keessa kitaabni barreeffamee jira. Amma kana akka bara Muusee kan jiru kitaaba bal'aa miti. Sana dura Addaamii hanga Muuseetti kan jiru barri abbootii barri laphee kuni bara laphee yookiin bara abbootii jedhamuudhaan beekama. Bara kana keessatti namoonni wanti barreeffame wanti dubbifamu bakka hin jirretti waaqayyo wajjin hin haasa'aa, waaqayyoof bitamaa, waaqayyoof ajajamaa, waaqayyo waaqeffachaa, waaqayyo galateeffachaa, waaqayyoof jilbiffachaa akka turan seenaan mana kiristaanaa keenya nu barsiisaa jechuudha. Muuseedhaan booda immoo egaa Muuseedhaa qabee amma Kiristoos ga'utti immoo kitaabni barreeffame jira. Muuseen kitaabolee barreessee jira. Ani ittiin bur seera tolchee jira jechuudha. Seera uumamaa jedhamee beekama. Maqaan isaatu Oriit Zafixrat isa jedhamu afaan Ingiliziitiin. Seerri uumamaa kun dhalli namaa uumamtoonni hunduu akkamitti waaqayyoof ajajamuu akka qaban, akkamitti waaqayyoof abboomamuu akka qaban kitaaba kana keessatti bal'inaan kaasnee argannaa jechuudha. Egaa Muuseen waaqayyoof bifa adda ta'een waaqayyoof ajajamaa ture. Bifa adda ta'een waaqayyoof bitamaa ture. Egaa inni kun waaqeffannaa jedhama. Waaqayyoof bitamu, waaqayyoof ajajamu, wanta waaqayyo jedhe raawwachuun, wanta waaqayyo godhaa jedhe gochuun, wanta waaqayyo hin godhinaa jedhe godhuu dhiisuun immoo waaqayyo bitamuu jechuudha. Waaqayyo waaqeffachuu jechuudha. Egaa inni kun mataan isaa seera, sirna jechuudha. Sirna kanaan abbootiin keenya waaqayyoof bitamaa turan. Kitaaba qulqulluu keessa gallee yoo laallu immoo Iyyaasuun Muuseetti aanee ummata Israa'el kan geggeessaa ture. Bittaa Gibsi jala warra turan ummatoota Israa'el Yoosefii fi obboleewwan isaa yookiin Yoosefii fi isaan kan fakkaatan Gibsi bu'anii waggaa dheeraadhaaf Gibsi keessatti hammeenyi irratti taa'aa ture. Rakkoowwan garaa garaa irratti taa'aa ture. Yeroo sana ummanni kun ummata Waaqayyooti, ummata Israa'el. Ummanni kun akka Waaqayyo irraa hin fagaanne, akka Waaqayyo hin dhiisne Muusee fi Aroon gara sanitti erguudhaan Waaqayyoon ummata kana barsiisaa akka ture. Matsaafa kitaaba Iyyaasuu boqonnaa 24 hanga dhumaatti yoo laallu kitaaba kanarratti waan baay'ee kaasuu dandeenya, waan baay'ee kaasnee ilaaluu dandeenya. Kitaaba kana keessatti wanni gurguddaan barreeffamee jira. Egaa Iyyaasuun ummata kanaan maal jedheetti isaan barreessaa ture? Ummattoota Israa'el bakka tokkotti walitti qabuudhaan isaan barsiisaa ture, isaan gorsaa ture. Egaa abbootii isaaniittis jaarsola biyya san keessa jiranis walitti qabeet isaan barsiisuudhaan isaan gorsaa waaqayyoon waaqeffadhaa, waaqayyoof bitamaa. Abbootiin keessan laga gama bakka turanitti waaqayyoof bitamaa turanii, waaqayyoof ajajamaa turanii, waaqayyo waaqeffachaa turanii, waaqayyo galateeffachaa turanii isinis waaqayyoon galateeffadhaa, waaqayyoof bitamaa, waaqayyoof ajajamaa jechuudhaan Waaqayyo akka galateeffatan, waahumaa isaanii akka beekan, kan baraha kana keessa, kan biyya sana keessa, biyya Gibsi, biyya rakkinaa sana keessa kan simbaase waaqa keessan galateeffadhaa, isa waaqeffadhaa, isa sirriitti waaqeffadhaa, isa sirriitti beekaa jechuudhaan akkasuma lakkoofsa boqonnaa 20 Iyyaasuu boqonnaa 24 lakkoofsa 14 irratti maal jedheetti barreeffamee jira. Ammas Waaqayyoon sodaadhaa. Isas waaqeffadhaa jechuudhaan barreessee jira. Gadi siqee immoo maal jedhaa? Isa kana akkanuma itti himaa barsiisaa itti himaa dhufee dubbachaa dhufeet maal jedha? Boqonnaa 15 irratti immoo maal jedhaa? Egaa isin kan waaqeffattan har'a filadhaa. Anii fi manni koo Waaqayyoon waaqeffannaa. Anii fi manni koo Waaqayyoon waaqeffannaa jechuudhaan Iyyaasuun Waaqayyo akka waaqeffataa turan isinis waaqa waaqeffattan har'a filadhaa. Abbootiin keessan laga gamatti biyya Gibsi yeroo turan waaqa tolfamaa waaqeffachaa turan, waaqa tolfamaadhaaf bitamaa turan. Egaa isa san ofirraa fageessati Waaqayyo uumaa keessaniif bitamaa, isa waaqeffadhaa, isa galateeffadhaa. Inni waaqa dhugaati, inni abbaa hunda keenyati, inni waaqota tolfamaa sin tolchita sana ol humna kan qabu, beekumsa kan qabu, dandeettii kan qabu,
bara baraan kan jijjiiru huumaa huumamtootaati jechuudhaan Iyyaasuun bal'inaan kitaaba kanarratti wanna adda ta'e wanna jechoota bareeda jechoota waaqayyoof malan kitaaba kana keessatti bal'inaan nuuf kaa'ee jira jechuudha. Egaa asirraa ka'uudhaan abbootiin keenyas maal jechuudhaan amma mana kiristaanaa keenya keessatti jecha takkaan addunyaa kana wanna addunyaa kana keessa jiran hunda kan uume waaqayyoon galateeffamaadha jechuudhaan bifa dinqii ta'een bifa adda ta'een bifa ajaa'ibaa ta'een manni kiristaanaa keenya isa kana har'as raawwataa jirti. Isa kana waaqeffannaa ishee itti fuftee jirti jechuudha. Egaa nutis uummanni kiristaanaa waaqayyoon akkamitti waaqeffachuu akka qabnu isa qofaa bitamuu akka qabnu inni qofa waaqa akka ta'e inni qofa huumee kan bitu isa akka ta'e inni gooftaa akka ta'e inni hunda kan danda'u akka ta'e hunda kan raawwatu akka ta'e beeknee isa bitamuu akka qabnu seenaa kitaaba qulqulluutirraa amma kanaa olitti kanarraa barachuu dandeenyaa jechuudha. Akkasumas mana kiristaanaa keenya keessatti qulqullichi Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 3 irratti barreessee nuuf barreessee akkuma dubbannu kanaafuu raajoonni isa kana dubbataa ilaalaa turan jechuudha. Waaqayyo qulqulluu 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 galanni kee samii fi lafa kanarra kan guute waaqayyoon waaqni uuman keenya qulqulluudha waaqni uuman keenya hunda kan danda'uudha jechuudhaan waaqni tokkichi qulqulluu akka ta'e isaaf qofa bitamuu akka qabnu isa qofa kabajuu akka qabnu isa qofa akka uumaa keenyatti ilaaluu akka qabnu kitaaba kanarratti bal'inaan nuuf kaawame jira. Egaa yoo gabaabsinu yaanni isaa baay'ee bal'aadha. Kaasnee amma fixu waan hin dandeenyeef kanuma yoo jenne egaa waaqeffannaan kana yoo ta'u sirna waaqeffannaa jechuun bifa asii olitti keenye kanaan waaqayyoodhaaf bitamuu waaqayyoodhaaf ajajamuun seerota isaa eeguun isa wajjin jiraachuun isaaf jilbeeffachuun isaaf ajajamuun wanta waaqayyo jedhe ishii jedhanii fudhachuun wanta waaqayyo hin jaalanne immoo dhiisuun waaqayyoof ajajamuu sirna waaqeffannaa jedhama jechuudha gabaabumatti. Fadhaadha barsiisaa yaada bal'aa tunuukee gaafii sirna waaqeffannaa jechuun maal jechuudha kan jedhu irratti kanumaan wal qabatee meettaan sun qabxii marii kan taasisu waa inni sirni waaqeffannaa kun sirnoota akkamii of keessaa qaba kan jedhuufi akkasumas immoo kanneen keessaa muraasa isaanii nuuf kaasa. Ashi galatooma sirni waaqeffannaa egaa waan hedduu of keessaa qaba wanta of keessaa inni qabu keessaa akka mana kiristaanaa ortodoksi tawaahidoo Itoophiyaatti kan raawwatamu bakkuma kamittuyyuu kan raawwatamu mana kiristaanaa kana keessatti. Sirna waaqeffannaa sirna sagadaa of keessaa qabaa sirna tsoomii of keessaa qabaa sirna qulqulleessaa yookiin sirna qiddaasee of keessaa qabaa inni kun iftoosaati akkaataa waaqa keenya sirna waaqeffannaa keenya ittiin ibsinu waaqayyoof kan ittiin ibsinu jechuudha. Fakkeenya bataksaana keenya keessatti kan raawwatamu hundi yeroo isaa qabaa sa'aatii mataa isaa qaba jechuudha. Kana yoo jennu fakkeenyaaf maahileet inni jennuun afaan ingiliziitiin afaan oromootiin maal akka jedhamu hin beeku maahileet inni jennu kun alkan abbootiin keenya durumaa akkuma kaasne jalqaba maahileetii kan ta'e sibbuu wawuduzza sarara kulloo alama ba'aatti qaal jechuudhaan tsanaatsilii kabaroo fi yeedaloodhaan walitti fiduudhaan abbootiin keenya waaqayyoon maahileetidhaan galateeffachaa isa dinqisiifachaa as keessaa amma ankiroo tazakiroo afaan ingiliziitiin waan jedhamu inni kana keessa dinqisiifachuun ajaa'ibsiifachuun jira. Waaqni wanta ijaan arginu kana wanta addunyaa irratti arginu hunda kana kan raawwate kan uume kan tolche sirna isaa itti godhee kan tolche waaqa keenya uumaa keenya jechuudhaan waaqa galateeffatu inni kun kutaa tajaajilaa kutaa waaqeffannaa keessaa isa tokkodha. Ittaansuudhaan ganama sirni waadaa yookiin kidaan kan jennu jira. Isa kana keessattis sirna dinqisiifannaatu jira.
ajaa'iba kan ta'e waaqni keenya qadduus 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 egzaabiheer yemmaimot waaqa qulqullu qulqullu kan hinduune bara baraan kan jiraatu du'ee du'amooyee kan ka'u dubroo irraa kan dhalate jechuudhan sirna waada irratti yookan kidaan irratti qadduus hayyaal qadduus hayyaawu eyyemawut jechuudhan abbootiin keenya ganama isa kana aarsaa kana waaqayyoodhaaf dhiyeessu jechuudha. Aarsaa ganama waaqayyoodhaaf dhiyeessu. Ittaan sudhaan guyyaa immoo sirna qulqulleessaa qiddaaseedhaan waaqayyoon waaqeffatu aarsaa dhiyeessuuf waaqayyoodhaaf. Inni kun sirna ajaa'ibaati. Sirna kana keessatti egaa kun sirna waaqeffannaati. Ittaan sudhaan as keessa maaltu jira? Soomiin as keessa jira? Kadhannaan as keessa jira? Aarsaa waaqayyoodhaaf dhiyeessuun as keessa jira? Akka dura kaasne abbaan keenya Abrahaam ilma isaa tokkicha waaqayyoodhaaf odoon sassatin ilma isaa tokkicha qabu waaqayyoodhaaf aarsaa godhee dhiyeessee jira. Inni kun waaqayyoodhaaf bitamuudha, waaqayyoof jilbiffachuudha, waaqayyoof abboomamuudha, waaqayyoof hoogganamuudha. Egaa isa kana keessa sirna kana keessatti waaqayyoon qofa akka waaqeffannus waaqayyoof qofa akka bitamnus nuu kaayee jira jechuudha. Sirna kana keessa egaa maaltu jira? Akkuma dura kan sirni tsoomii jira, sirni kadhannaa jira, sirni qulqulleessaa jira, sirni kennaa jira. Kennaan mataansaa waaqeffannaa, sirna waaqeffannaa keessatti kaa'amuu danda'a. Kennaan namoonni kun beekumsa isaaniitiin, dandeettii isaaniitiin, beekumsa kan namaaf kennu immoo waaqadha. Namni kan keenya kan nuuf ta'e kan ofii keenyaaf raawwanne tokko illee hin jiru. Hunduu waaqayyo kan raawwate, waaqayyo kan taasise, waaqayyo kan raawwate, waaqayyo kan godhe qofaadha. Nu mataan keenya kan nu uume waaqayyo qofaadha. Akka isa galateeffannuuf, akka isaaf bitamnuuf, akka isa waaqeffannuuf kan nu uume waaqayyoodha. Isa qofaaf waaqeffachuu akka qabnu, isa qofa abbaa keenya waaqa keenya taasifachuu akka qabnu seera bahuu boqonnaa 20 irratti maal jedha? Anaan ala waaqa tolfamaa waaqa biraa hin waaqeffatin siif hin ta'in jedhee nuu ka'ee jira. Isa kana bifa kanaan waaqayyoodhaaf bitamuun, waaqayyoof hoogganamuun, waaqayyo waaqeffachuun sirna waaqeffannaati. Sirna kana keessatti egaa akkuma dura kaasne kan ta'u sirnoota amma kaasne kana fakkeenyaaf sirni maahileetii sa'ataatiin illee sirna waaqeffannaa keessa jira. Kadhannaan sirna waaqeffannaa keessa jira. Sigdatiin sirna waaqeffannaa keessa jira. Waaqayyoof jilbiiffachuun, kennaa kennuun sirna waaqeffannaa keessa jira. Kun sirna waaqeffannaatii fi ibsituu sirna waaqeffannaati jechuudha.